Ormummaanko samida abadi kotis wakada. Gargaharu
keenya samiidha. Achirraayis kan dhufu qoricha kan ta'e Yesus Kristos ni eegganna. Filiphisius boqonnaa 3 lakkoofsa 20. Lammummaan koo samidha, abbaa dikootis waaqadha. Lammummaan koo samidha, abbaa dikootis waaqadha. Abdii kiyyaa miti qabeenyi lafarraa, ilaalee rakkinoo jireenya samiirraa. Abdii kiyyaa miti qabeenyi lafarraa, ilaalee rakkinoo jireenya samiirraa. Lammummaan koo samidha, abbaa dikootis waaqadha. Lammummaan koo samidha, abbaa dikootis waaqadha. Abdii kiyyaa miti qabeenyi lafarraa, ilaalee rakkinoo jireenya samiirraa. Abdii kiyyaa miti qabeenyi lafarraa, ilaalee rakkinoo jireenya samiirraa. Waaqa tolfamaadhaaf sagaadatan ture, seenaa qaaraaniyoo hin yaadadhu ture. Karaan keessa baftee kabajaa naaf laatte, bakka godhuudhaan altuu keena goote. Karaan keessa baftee kabajaa naaf laatte, bakka godhuudhaan altuu keena goote. Lammummaan koo samidha, abbaa dikootis waaqadha. Lammummaan koo samidha, abbaa dikootis waaqadha. Abdii kiyyaa miti qabeenyi lafarraa, ilaalee rakkinoo jireenya samiirraa. Abdii kiyyaa miti qabeenyi lafarraa, ilaalee rakkinoo jireenya samiirraa. Obsesi eeggadha garaate onta'e, Baabilooni baasee situu na booji'e. Dhibbuu sana keessa kan nama seesika, waan ansi argadhe manni koo samiidha. Dhibbuu sana keessa kan nama seesika, waan ansi argadhe manni koo samiidha. Lammummaan koo samidha, abbaa dikootis waaqadha. Lammummaan koo samidha, abbaa dikootis waaqadha. Abdii kiyyaa miti qabeenyi lafarraa, ilaalee rakkinoo jireenya samiirraa. Abdii kiyyaa miti qabeenyi lafarraa, ilaalee rakkinoo jireenya samiirraa. Afuura ejjetiin ulfaatamee jira, abboomii kee guunnatti taa'e gaara. Bareedni darbee nagaa koo, si waliin jiraachuun naaf wayyaa abbaa koo. Bareedni darbee nagaa koo, si waliin jiraachuun
namaya abako namumangko samida abani kotis makana namumangko samida abani kotis makana abdi ki yamiti kabengi dabara ilade rakino jirenya samira abdi ki yamiti kabengi dabara ilade rakino jirenya samira Kwabdade ololo finkabu isahar kadabe tasoma yujebo wanundo machadu kabenyi kosita otoma kedadon kayoko gudada wanundo machadu kabenyi kosita otoma kedadon kayoko gudada namumangko samida abani kotis makana namumangko samida abani kotis makana abdi ki yamiti kabenyi dabara ilade rakino jirenya samira abdi ki yamiti kabenyi dabara ilade rakino jirenya samira namumangko samida abani kotis makana namumangko samida abani kotis makana abdi ki yamiti kabenyi dabara ilade rakino jirenya samira abdi ki yamiti kabenyi dabara ilade rakino jirenya samira Ayana kalmotamte dubara ke sabdate mare